Akira nu waan jiru meeshaa mucaatiin qopheeffatee dalaga deema. Maal foon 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 foon. Ammaan bitee si ergee bara. Ayyee ayyee yaa. Nageessee. Rakkoon qabu. Uummata tokko bitadhu. Laa uummata tokko nan goonu. Uummata kan dubbisu uumaa deemu goonu duraati. Mee amma kana mana. Hello. Haabiti. Ay maali turtee barsaa meeqaan si. Karaan ani beektaami haa. Karaan eebii. Karaan eebiitii jechuun makiinaan akkanatti wal jirti. Naannoo kana afaalifamaa haqaalii namaa hin goone haqaalii warra isaanii hin goone haqaalii jaartii isaan goone kan ilmoo isaatii yaadne qabataa isaatii yaadne. Saayiba kiyya jeetu saayiba jala deemaa jiran jala jala fuudhee. Ay. Haadha mana kiyyaa. Oo dhuftee. Ee dhufee bariyaa. Nagee mana gaan dhuftee. Ah. Dubbistee uummatee? Ummaati ee. Dubbiseetiin jiree. Hayyana wayyoo iteemi? Wayyaa har'a kami areedaa hunda bara. Hayi hayi. Akkam godhattee dhufte isaa areeda? Ah baaba. Ayyee ayyee. Jechuun barka ilmoon ta'etu affaasaa uffattuu hin qabne ati areeda akkana gootee akka faranjittiif diddiimeessitee fi addeessitee dhufte akka kun waa gaarii miti bariyaa. Faranjiin koo fakkaadhaan nama gurraacha kanaa mee. Gurraacha mina kee hin kaanne bar. Akkana areeda godhachuun tun durriyyee si gooti nama. Ammoo. Ee akka kun waa bareedaa miti hogguu silaalan ammaan tana ijoollee findaata amma lafaa ka'e ta'uun taata akka fakkaattu abbaa ilmoon fakkaattu. Eegasumatti tolee maatii meerraan tana bara mucaan inni wanta innee si eegu jiruuf ganda ganda keenya tokko dheenne jeetiin si eegu jira telefoona hin kaastu kun si dawwaluu maali. Gandeette. Ee har'a kamisaa meeqa? Ganda dheenne jeetii waluma bira. Oo har'a kamisaa? Ee haa. Har'a barri yaa'u saayiba kiyya tokko naa feeree bara. Tanaafii nanoo akkana babbareede yaa'u gurbaan lakkaa kamisaa akkasii bobboonu jira. Hawwayin quba qaba waan san hunda. Akkas taanaan rakkoon qabu saayiba kiyya tokko naa feereeti waan maallaqaas nakkanne hangaan nama bira waa itti bitadhee dhaqu. Saayiba kiyyaan naa feerette. Yumaan ganda dheenne siin jee kan eenyumaa tooti maallaqaas nakkanne saayiba kiyyaan na wanta godhe saayiba keessan irra kan wajjin deemtanii bashannanan san irra saniitu ana tana ana ta warra keenya dheette siin jee ganama si eegu jiru tana irra fardiidha jechuudha. Ammaan tana laala warra keessan hatummaan dhaqe zaamaanatti hin godhin haasoo asanatti hin dummeessin na dhageeffadhu. Saniifuu ati dhaqe ati dhaqe ammaan tana maallaqa waan akka dhaqe nakkannu. Saayiba kiyya biraan dhaqe jeeme maal dubbii na godhaaltan natti hin godhin dubbii. Ani buuti keenya kanaan foon fuulaatu narraa fixee jirtan ilmuma takkittii tana dhabeetiin foon fuulaa akkana fixadhe la. Saniifuu hin danda'uti maallaqa waan akka dhaqe kan saayiba kiyya biraan dhaqe ka'eeti. Ka'e ka'e ka'e. Amma lolli dilli kunii fi haasofni dilli kun saayibuma kee bira dhaquu fi maallaquma kanneedhaaf himi. Hayyee eegata warra keenyaatiif xiyyaas fardiin ta'in mucaawwan affaadhaan binnu sanumaan si kannaa oolu duraanuu sittiin kanna akka rabbina godhe akka rabbina godhe. Waanoo dubbii godha oolte. Kanuma dhaleetiin akkana ta'u jira kun fuulli nuun irraa dhumee jira. Huccuu tanaan firaa jijjiira feete. Haala guyyaan guyyaa. Mandageen niitiin dura. San biraan dhaqaa. Mee gaammaan nutti maal isa? Dhufee bar fidee. Hay maal isa? Maal? Aruusa dhaqu deemta immoo silaa maali? Aruusa kaa? Aruusa jettee lakki aruusaa miti. Akka nama fudhatee jiru afaan maa bakka meeqa sassatta? Manguddummaa takka asoo deemna waan Manguddummaa namni asoo deemu kanatti asoo deema. Dubaree fokkodheenii sii deeman. Maquma keetuun balleessaa odaan Lakkee maqaa kiyyaa osoo hin ta'in kaa'u ruuza dheetu tan uffattaa fi si gaafadhu waan biraatiin. Ah, yaa akkasi beektaa? Takka lama sadii. Wayi tun maal naabitti mi'an maal? Ganama kanas na dhagaye. Kanneen mucaa fi naffataan fite jee fudhadhee waraana baraaf daddee dhufee fuutee ummaatii yaafiin rasiidhaan itti nagattee kutte. Saatiin kumaa nutti qaarta akka muummicha. Saati dalaguutti hin jirtu atiin kun mana taa'u jirta cinqii kamitti sitti naqaarree. Hiraar nutti hiraariin akka mootummaa Itoophiyaatti. Waliin kan fidu waan takka nun geessu akkasii hojii nama kiyyan kabaju nama nama bira naa hojii dhabu jiru hin deemu amma amma keetuma deemee mataan na oreereessu. Wayi. Kee deema yee kee. Siifi mootummaan Itoophiyaa tokko tokko mee cinqii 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 hiraaru. Mootummaan Itoophiyaa kunoo. Sanni nama beeku beeka. Ayyee kee mootummaa Itoophiyaa tana keessa onni jettiin jirtu kee. Ammaan tan tummaan naabitti mee ammaan tun itti Kan deema. waa uraan as deebisee kuma takka. Akkam? Amma na dhagaye. Cilqii dira sana irraa dhiisi. Kanumaa os kan nuusi. Akkam lakkii dhiisi. Taa'ii kan tokko keessa hojii. Nama biraarraa itti laalladha rakkoon qabu. Alliqii fuutee liqii baatirra liqii namaa kafanuu hin danda'ummaas. Isuma san irraa fudhata gurgumaan dukkaana irraa waa fuudhu ture gisee baatee fudhattee kan ni taate. Giseen baatii fudhadhe hin ga'oon baay'ee tana faa liqii takka hun kafalu jeetin jira numa deemee. Awwa deemna. Har'a guyyaan guyyaa kamisaa ture. Kana bareedee. Isii san bira osoo hin oolle hin dhageenye. Numaa'uu hin deemuu. Maallaqni kun ammoo nan egaa. Ifiin goggola dhiisi isinuu nu kabalte gisee akka kaafteeriyaatti faana dhayne akka nama qabutti if goggola isinuu nu kabalte goggola. Tim lamman. Hello. Habibti. Ay maali turtee bara sa'a meeqaan seemu jira? Ay an bikkuma gaafa dhiyoo kamisa dabre tola galle san. Ichumaan jiree koo. Sa'aatii dheeraan seemu jira bara. Way. Har'a na tursiistee jirta maali? Okay. Deebii qottoo Ayyee ichumaan jira. Bikkuma kursuma gaafa dhiyoo irra teenya sirraan jira. Tole ayyee. Siin eega rakkoon qabu. Tole tole. Wayii jaarsi kun eessuma kute dhiiroo yaaboo. Ilmoon manaa qaban jiru jaartiin mana na jiran jiru eega ganama deemee ilaan qammaan tana. Saayibuma isaa bira irraa jechuudha amma sa'a dila tanaan gaana ganda warra keenya hunda nama keenya hunda bira dhaqee dhufu naa hojii dhaquu dide ilaan gaammaan tana. Wayii gaana ganda hunda dhaqee dhufu inni saayibuma isaa bira jira sa'a dila tana jaartiin mana na eegan jiru. Karaa kana beektaami haa. Karaan ABC jechuun makiinaan akkanatti waliin qaxxaatee jirti. Salumaan na tursiise. Akkami yaani fayyaadha. Nagee walaa dalagaan bareeddu haa kun warra uummanni akkanatti taa'eedhaan jaanii har'a dirqama akkuma qabu jeeti. Har'a osoo nan agarre akkamitti bikka taa'ee bititi ummaan ta'ee nuti taa'ee sin jettee bikka dalagaa dhiisite akkamitti isaa. Warra keenyaa taa'ee osoo nun jaanii biyyaan baane. Ee wallahi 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 akkami. Mee maal aja jettame? Maal dhugda haa? Uummata si jira. Akkasii bire? Okay, rakkoon qabu wayii. Reefummaan ta'e takka asii dabalatee. Mee ani fi kaartiin tun dubbisuu naa geessinee niin deebisaafi. Jalaan kaasu waa warra Itoophiyaati kan fedha keessa jiraatu. Warra Itoophiyaati qaba jalaan kaasu akka fedhan ta'anii kan fedha keessa jiraatu. Ani fi waan inni affaadhaan jaabituu hin qabu. Isa kana hogguunii fi maallaqa xiqqisoo warra arabaarraa fidadhee osoo baatiin guutame na harkaa fuudhee kuta. Fardiidhaaf hin barbaade jee farduma inni maallaqa barbaaduuf bultii isaatii fi ilmoo isaatii fi mana isaa irra caaltu tanaan na dhibu jiraa baran. Hooma inni itti jiru kanaa hun beeku ani. Itilena cappuccino, itilin cappuccino. Okay, thank you. Akkasi haa? Hangumaan keessaa qabu kanaaf hin maatii tanaa ta'uu danda'u. Ayii har'allee akkanuma itti taati. Xirree haa qabbalamu maarree haa qabbalamu nama itti hogguu hunda akkanuma itti isiin hogguma takka hogguma takka nagayaan kaa hogguma takka xiijjee na jalaa kaasanii sirriitti hin dubbisu. Isii hunda akkanuma akkanumaan ta'a dhiiroon. Afaan kanaa bara afaan kanaan jee afaan kana silaan dhageenii afaan keenya kana afaan federaalaa godhanii afaan uummata kanaati dheefa kutti nu torkinu kana kana kuttiin beeku afaan kana dheessite afaan xirree qabbadan jiru kana. Afaanuma keenya kana afaan federaalaa silaa godhanii shabakaan hogguu takka laal guutuma gisee takka xirree qabbalam namaan hin jiru. Waayee kun amma kaastee aloo? Ee umma akkami? Wayii nagayaan qaba yaa ummaati yaada kee malee akkamiiti? Nagayuma qabna nu hundinuu kunoo yaaduma keessan malee fayya qabdanii misi abbaadhaa obboleeyyan kiyyaa isin hundinuu. Wayii nuti nagaya qabna yaaduma keessan inni jira malee. Ee abbaan mana kiyyaatis fayya qaba nagaya qaba. Ee inni xiqqishoo dalagaa tanatti tura beektee halkan dafee hin galu yaa boo biyya namaa tana keessa kaa. Akkanuma kunoo anis dalagee innis dalageetuma. Beekaa maal reetu miti? Walaa yaaduma keenya kan amma dura hin san maal yaadu jira. Battee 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 jaalalti ta'e halkan taatu malee waaxiraan bulaa mana afaan na bultuu akka nagizee. Kan faa galannis qabbana keessa rabbummaa naa gargaaru. Humaa takka hin jiru nama nagayaati namni akka isaan humaa hin jiruun siin jaa. Dalagateetiin immoo isaatii yaadee anis naa yaadee alhamdulillah nagee jirra. Saniifuu manaa makee bar dubbiin dubbumaa wallisaa wallee ali birraa na taatee. Kanatti garaa utala gungoyin inni diskaasa. Dhugaa dhugaa bultaa hirribaa mi'aawaa. Ali birraa jeeme wallaahi. Jalaan gaanii. Hee ni rakkattanii maallaqa feetanii jechuudha amma. Wayyaa ummaatii yoo silaa dalagaa nu lachuullee kaayettuma jirra anis dalagumatti hin jira abbaan mana kiyyaatis maashaallaa nama dalagataa dalaguma jira haa. Wayyaa ummaatii bar maallaqa ammaan tana waa harkarraan qabuuti. Anis haa bar kaa mucaan kiyyaas ganaa ijoolleedha akkuma ati quba qabsanii jireenyi biyya tanaa waciidha. Akka Itoophiyaatti ijoolleen lafatti udaanuun hin jiru waan itti affaataatti kaayan tokko jira san maallaqaan bitan. Bishaan maallaqa biyya tanatti akka biyya teenya laga bu'anii huccuu miiccachuun hin jirtu biyya tana wayyaa ummaatii yoo hundi cinqiidhaan siin jaa. Silaanoo mala waan dalagu jirraaf jiraachuu jirra malee silaanii hin jiraannu hanguma kanaa hoyi firraa biyya teenya gallaa ummaan tanaa. Ee yaa ummaatii yaa. Mee abbaan kiyyoo meen hin dubbisa gaa'inee tahanna. Aloo abba akkami? Nagii manaa qabdaa meeti? Fayya qabna yaa abba yaada keessan malee alhamdulillah hundi fayya qabna. Yaa abba gaara koo biyya tanaa kaabar dhaga'uun dhabdu waa dhuftee illee harku baattuuti mee. Obsitiitiin baafattu malee dhalaa dhiira daranii. Akkasii hangaruu qaatiraa bulee wayyaa. Amma silaa takkaa fi lama meeqa naan jette addaanuun beeku jaalala. Harkaayis qabaadhee waa isiniin erguutiin irraa sin laalinaadhaati ammaan tana akkuma mee akkuma rabbi isin godhe jiraadhaati hogguun ifin harkaddetti anuu isin irraa achi hin kaayyadhuuti. Hin kaayyadhuchi yoon harkadde sana beektaame. Hayyee abbaa kiyya ganda hunda naa salaami. Obboleeyyiin kiyyaa fi nama hunda salaamtaa naatti dhaami. Aloo? Aloo. Ayii. Narra dhume. Hunoo tanuma qaba narra dhume hunoo. Hunoo kaardii narra dhumte ji'an kanuma. Saniifuu ni dalagataan jaan jaarsi akka isaan jiruun jaan. Mee aniintu warra keenya duratti saniin sattara. Gandeeyoonii fi kun warra as jiru kanaas giseen bira dhaqee dalagaa fardiif kuteen jaan namoonni hundaan dalagataan jaan. Isa kanaa manuma keessa sa'aa 24 naa ciisu hin dalagatu. Anumaa dalaga waan affaata ta'e mootaniif buna harkaa fuudheeti. Bakka inni geessuun beeku saayiba kiyya maarree kiyya jeetuun fuudhee deema. Silaa waan an dalagu tanillee naa hojii xiqqishuma takka barakaa itti godhuu yaadee wayyaadha. Akkuma baatirraa baatiin nu geessu. Meeqaan waan taame ammaan tan halkan kun sa'a meeqa eega ganama kute. Saayiba kiyya ji'an gaanan ganda bakka meeqa dhaqee dhufu. Inni saayibuma isaa bira jira jechuudha sa'a dila sana guutuu. Mee ani eessumaan biyya arabaa sana dhufee heeruma heeruma jaalala jaalala jee ganda jaalalaa seenee asitti heerumee. Silaa sitti heeruma baadde akkanaa kana akaalifamaa haqaalii namaan goone haqaalii warra isaanii goone haqaalii jaartii isaan goone kan ilmoo isaatiin yaadne kan mataa isaatiin yaadne. Saayiba kiyya jeetuma saayibuma jala deemu waan hin dalagan irraa fuudhee wayii sirraa fuudhee. Silaan biyya arabaa sana dhufee sitti heeruma baadde tun hundi nama mudatu. Mee ammaan tana eessuma hiramee inni ilaanga isaa tana. Wow. Slow, slow. Mee qaatii si nagaa. Onni irratti hin katabne gurbaan. Silaa onni irra katabu qaba. Ilillii godhe. Ilillii. Ilillii godhe. Okay. Sukkara hedduu jaalatta akka? Biyya keenya sukkanne jiru nu beektaa? Karaa dheeraa deemneetu sukkara barbaanna. Akkan hin jedhin. Sukkarumaa guutee biyya teenya. Biyya keenya hin jiru lakkee. Maali biyya keenya sukkarri ni jiran isaa? Maali ollaa Biraazil galtanii? Ollaa Biraazil galtanii? Sukkara isaan maashaallah sukkara ni qaban akka gaarii. Mee siigee jira laali dandame. Mee wayii si gaafadha. Anaa fi kana mee jaalala. Atis akkana jaalattu ni beekaa, anis akkaan si jaalattu ni beekaa. Garuu yoo wal fuunee mana tokkotti hojii gallee si'echaa mana tolchee jira beekaa. Sanumaan sirraa eegu jira barbaadaan qabman kanaan ni beekaa. Tanuma irraa eegu jira. Akkas taanaan rakkoon qabu qaba. Wal fuunee wal fuunee wajjin jiruu teenya bareedduu jiraanna jeesiin halkanii guyyaa eega eega wal barreef eega wal jaalallee irraa eegallee tanumaan yaaduttu. An takkaa beekaa eegaan addunyaa kanarratti uumame. Si malee nama biraatis jaaladhee sin beeku ni beektaa? Si malee nama biraatis arkee hin beeku. Garuu maaliin godha egaa? Jaalalti tun falagooytaati jaani. Arra na qabdeeti. Amma dura nan qabne. Amma akkuma ijoollee daa'ima haati duraa duute yookaan amma duraa bakka biraa guutte gartee akkasuma nama hojjechaa jechuudha. Saniifuu eegaa atis na jaalattee tanuma irraa eegu jiraatte abbaa keetii ummaa keetiitti ni kaa ni kaa wal godhanna rakkoon qabu. Wala. Akkamitti godhee mee dalagaan akkamii? Dalagaan bareedu akkana immoo haachimee hin jiru. Manni dalagaa kiyyallee kaasu cinaa dhaabbanna minaan minaan jaanii jira. Akka dhaabbaa jiru akka ajaa'ibaa si godhanaan jaa. Akkas taanaan bareedaa. Eeywa saniifuu ni jira. Saniifuu biyya arabaa kana dhiirtii irra guddaan nama akka jirtii namatti taphatte beekte. An nama akkasiiti miti laata. An nama akkasiiti miti. Nama sanirraa wala Nama baatee. sanirraa wala baatii jee. Saniifuu ofirraa dhugi dhugi dhugi. Dhugaan na jaalatee dhugaan na fuudhuun fadha. Dhugaa akkam goota anne onneen tijaabe keessi kiyya hundinuu akkuma kootaa adii gartee akkuma bishaaniitti jechuudha. Xahara jechuudha. Kan siin jedhu. Akkas taanaan naa taatee jirtaa bara amma duraa naa taate guyyaan dura si harka taa'ee galee. Ay arrumaan sii ta'ee isaa moo amma duraa sii ta'ee Amma jira. dura gaafuma wal agarree naa Rakkoon qabu. Akkam jetta haa? Yaa deemnu? Asossoonu? Maali jirjirtee haa? Jirjirree haa ganaa haa meeqaa jira ammas deemnee bakka biraatis wakkinaamin. Akkasii? Saniifuu haa amma deemuu qabna. Adeemu adeemu.